Hello. Hello harmee. Akkam jirta? Gaariidha. Har'a geenyeerra. Akkam ofii kee? Dhiifama naaf godhi harmee. Harmee waan si godhe hundumaaf dhiifama naaf godhi. Maaloo. Harmee yoo naaf dhiisuu diddellee sin hubadha garuu waan sitti himuu barbaadu immoo gochaa gocha kan gaddedha. Harmee ati fakkeessituudha jedhee si waamuu koof dhuguma dhiifama naaf godhi. Yeroo sanatti maaltu akkana tuqe homaa tokko hin beeku. Harmee maatii kana keessaa ati nama rakkina keessatti na waliin ta'e jaalala natti agarsiisedha. Harmee akkan kiyoziif gadduuf na gargaaruuf jettee abbaa manaa kee waliin wal lolaa turte. Sanaafillee sirriitti sin galateeffanne. Lakki lakki lakki. Ilaa mucaa koo anaan na galateeffachuun tasuma sirraan eegamu. Ani waanuma haati tokko mucaa ishee jaallattuuf gochuu qabduun siif godhe. Faakaatilee. Mee waan tokkon sitti hima mucaa koo. Maaloo dhiifama naaf godhi. Harka koo sitti ol kaasuun narraan turre. Lakki lakki dhiifama na gaafachuun sirraa hin eegamu harmee. Tarii utuu ani bakka kee of buuse anillee waanuma gochuu danda'u ture. Lakki mucaa koo lakki. Kun tasuma siif hin malu wanta akkasii eenyuuf illee hin ta'u. Nuti maatii kana keessatti gonkumaa nama rukunnee hin beeknu. Keessattuu immoo haadha manaa ijoollee koo. Haadha mucaa mucaa koo moo? Faakaazilee si eeguun qaban ture bar. Dhugaa baay'ee si yaadeera harmee. Anillee si yaadeera. Dhugaan siin jedha mucaan kun lakkoosaa yaadeera. Yoo yeroo argatte maaloo Kottu nu dubbisi. Hundi keenya iyyuu baay'ee si yaadneerra. tole. Gidduu kana ilaaleen gidduutti dhufee isin ilaalee deebi'a. Mucaa koo. Sin jaalladha harmee. Faakaazilee. Maaloo mucaa mucaa koo naaf dhungadhu. Tole, akkam baay'ee isa jaalladhu sitti naaf himi.